አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ብሌን ይያቀም ነገር ፈያዳ ጅርቱ ጀባቱ ልፍቶ ተራሃ ሮሽ ወንድ ይስነ መገጅራት መፈያ ነጋታ ተንስ ንጀዳ ሀረለ ልጅ ዴቪኔ ጀራ ወታለ መፈራ ወልት ዴቪኔ ጀራ ይችላ ካናፉ ሀረለ ዛን መት ፊና ሲን ሞጂን ፊታ ኢለት ማን ከስማ ዲዜ ካናፉ ኩኖ ሀላ ካናን ቲት ሞራ ወሮኒ ላይክ ሼር ቦተን ሰብስክራይብ ቦተን ተነድሮ ማቲኛ ታተን ገለቱ ማዳስ ንጀዳ ወሮኒ ኩን ሞቱ አካ ቦተን ሶማሊ ሲንጋ ፈዳ ሰብስክራይብ ጉዳ ላይክ ሼር ስንጀር ኢንሻአላህ ቱ አየ ብሪየን ቱፍ ነው ማይቹረ ኮማ ስንት ማይቹረ ኮንታ ነድሮ ስንት ነው ትሪን ኮነ ኮነ ፍርድን ነሳ ኦን ይዋን ተብቸ አንሳዲ ፍራታ ይራየቹ ነው ስለተ ለማንተን እንደገቲናዳ ሲንስለን ለማንቱን ማል ፊዮ ላንጅተኒ ግርዚ ሲንባሳ ዲመጭቹለ ግርዚ ካያማ ጉርዳ እንደሆነ ኩኒ ዮ ግርዚ ንሳዮ ሲንስለ ተለማን አዳንሲ ግን ነማፊን ባው ግርዚ ነማንበር ይደጭቹለ ኑ ሀለከና ካት ግርዚ ንሰባ ዲመባዲ መጭቹለ አማለ ሲንስለ ተለማ አማ ካነሞ ማታ ባፍለናችሁ ሆነ ካት ማታ ካነ ባፍለና ታናቁ መሲሂሜ ተከታካ ታነሞቱ ወመጭ ደምሰ ከሰ ዮበኑ ህኒ ዮበነ አማሪፍ ሜቀቱ ሜቀ ፈደነ ትሩ አብራፍሮይ ቹዳ ተከላማ ሳዲ አፉር ሻን ተከላማ ሳዲ አፉር ሻን አማሞዮ ወርባነ ከሙዱ ድንድና ተከታከ ደብላዲ አማ ተከታከ እንደበላችሁ ማሊፍሬ በነጭ ረዋንተ ይብጭ በናጀራዮቹ ደግሞ ተከተከ ደብል አከስመት ተመለ ተከተከ ከመ ደብላ ደምቹ አፈን ወለቱ ሂሳብ ስላይ ሰበርባኑ ይቹ ዮ ደሞ ትሪሌ ወርባነ ለይ ሀሩ መከናኒ ወንተ ይሁ ባነ ደም ነው ይቹ ደጋፋ በካንጌ ኒ ሞቱ ጩፋ ደም ጩፎ ዮ ሲንጀ ገባ ሳሪ ነቹ ደ ኑዋ አማ አከለማ ሳዲ ሆርሻን ማማታ ከነ ጉባኤ ሁለቴ ይችላ ቶኮ ደበለይ ይችሉ መርሳ ለማፋለይ ከስማት ኩኑ ሆነ ማታ ከነ ጉባ ትሁት ሄራ ይችላ ያ ሀላ ከነ ማሚ ከተይ ጃይ ታይ ይችላ ስለተ ከነ ለማን ማገረ ከነ ትጀን ከነ ሀላ ከነ ከዚ ዋን ስሪሱ አብዮ ሳይ ዮጅራት እቹለ ስሪሲ ናንጀዳላ ዮይስ ኒ እንገለ ለ ስራት እቹለ ማዳውን ኪየ ከንረተ ነከ ኪየ ተከሱ ተይራ ይሩቲ ፋ ኢስኒ ሀገሩ በርባዴ ትይኑ ነው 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 ወሬ ስኒ ሂንገሊን ጀጩ አከሰም ከመንቲ ነብይስ ዳጎንቲ አላ ፕሪንክ ከኖ አማ ማልታ ዲማ ቤት ሆኖ በልታ ዲማ ጀጩ ሆኖ በልታ ጅራ በና ጅራ ወንቲ ፈጩ ለምን አዚት ተቆረ ስኒ ጀሰኒ ስንት ሞታ ፈለያለ ከኖ ሀላ ከናን ቪዲዮ ነክ ስንት እንደረነ ቪዲዮ ስንት ደረቱን ሶራደ ቤተን ጊዜ ባይ ማለፊ ይሮ ቪዲዮን ቤተን ምን ይላሉ ንፈታ ቪዲዮ ማጥቆ ጥቆ ደዋን ዳይቨርሲዮን ጋር ደረያደ ገሩሞ በራቱ ደፍ ቪዲዮ እንዲረም ባዬ ጋር ዳ ሰው ምሰለ ደፈኒ ደፈሪ ደፈኒ ምን ቀበቱ አንተ ይፊያኒ የማካውንት ኩኒ ለማሃራው አፍ ደፈ ያን ጥቆ ወኒ ወዳ ወልት ደቻ ነ ኢንሻአላ ከነ ፍሬን ወልት ደቻ ነ ይጆራ
akkatti bareedduu taate jirti. Mata naan kun xiqqoo kan qabdee jechuudha. Isin akkasiin bareedduu akkasii isin hin jedhan inshaallah haala salphaa ta'een mana keenya akkatti miidhagsuu dandeenya. Amma tuni jechuudha takka lama sadii afur shan. Tuni immoo takka lama sadii afur. Zuurii lammataa booda irraa muraa jechuudha. Akkasii inshaallah walitti jechaana. Isiniin jedha yoo isiniin galiin irra isiniif deebi'a jechuudha. Akkas viidiyoo isinitti dheerataa fi wanti wanni jedheef jechuudha. Yookaan haala kanaan dabalaa deemnee qannasaa deemnee cufuu barbaanne kan harkaan dhiphanne jechuudha. Akkasii isiniin jedha inshaallah. Suurii guutee walitti deebiin nagaa naa tura. Isiniin jedha bireen kiyya qaalii kina. Akkasuma isiitti siyaafsaaf jechuudha guutuudha. Obboleeyyan kee kakaati deebi'ee dhufee jira. Kinoo laala akkuma beekaman kutaa lamaffaatiin jechuudha. Kana amma har'a mormaatti xumurra jechuudha. Yookaan atura. Akkasii isiniin jedhe kinoo haala kanaan. Isin silata lama akkuma isiniin jedhetti. Kinoo. Lama. Sadii. Sari. Negasi immoo tu malee sinsilata amma immoo cufaa deemna jechuudha. Yoo dura sadii ture amma lamatti deemna jechuudha. Lama dhayoonneet negasi mataa gubbaa fudhan. Naa haala kana jechuudha. Kanatti ilaalaa mureeyyan keenya akkatti fudhannaa. Ammoo itti cufaa deemnaa jechuudha. Isinitti mul'ataa jedhee yaada. Sirriitti kalee seera akkasiinitti mul'atu jechuudha. Akkasii isiniin jedha buleeyyan kee qaqqaalii kan kenna jiru mootu viidiyoo jalatti wanni maalika komentii jalatti ni beeksisaadha isiniin jedha. Innaa akkasii aga sila kaameeraa kanallee waliin barre yeroo kaameeraa alatti dhahanii fi yeroo kaameeraatti dhufanillee adda adda jechuudha maalii fi nama harkaa badaa. Kanaafuu isaanis akka baradhu na jajjabeessaadha waan immoo ta'uu dongoreellee na fofolchaadha waan sirreessuu silaa qabu immoo komattii irratti na barreessaadha hin jedha. Kan wakkatti haala kanaan afaan banaa deemna jechuudha amma. Isin silaata akkuma isin hin jedhe lama lama dhataa jirra amma. Wanta akkatti immoo suuta jedhee dhahaa jiruu fi akka isin akka wanni iyyattaniif jechuudha akkasiniif ifata. Akkatti fudhanne lama. Maraa bakkuma takka. Asitti immoo lamumadhaan nasin silata isa. Maaliif inni wanni kanaaf nu fayyada hinna. Kanaaf yoo sansalata isaa lama hin dhaatiin kun nuuf banamee nuuf hin bareedu. Amma afaan banaa jira jechuudha. Kasii sansalata keenya lamaan akka hin daganne. Kana haala kana.
akasis nin jedha buleyyan kiyya qalii laayi sheer subscribe wachuudha na jajjabeessaadha walaa jajjabeessannu isinin jedhamuut kasti akkas inshaallah gara fuunduraatitti aladhuma kaameeraa biraa deemu waan beeyuura waan adda addaa badde isinii dhufa isin subscribe laayikii gochuudhaan sheer gochuudhaan yoo ta'eessaniif oolaa isinin jedha akkasii isiniin jedha inshaallah amma xiqqoo xiqqoo isin agarsiisa maaliif jennaaniin tokkoffaa amma hanga kirrillee naaf hin dhufne hanga sadaa kirri ajajatiniin fichiisa jechuudha na akkasii isiniin jedha mata kashti kino amma kun kan booda wanni ta'u kun gizee wanni teetti hin diriira jechuudha gizee kana amma suuraa kana akkatti waliin geenye jechuudha osoo wanni masmara bira tarree yeroo cufnu jechuudha akkasii akkana kana amma jaha barbaachisa jechuudha jaha barbaachisa ganaa walitti hodhama jechuudha wanni isaa kun akkana kana amma amman tokko dhahemi shanarraa eeggama shani san immoo yeroo kibbii argadhetti inshaallah yaa'u san viidiyoo isiniit wanni gochuu baadhe bilee gaagan isin agarsiise yoo kan isin hin galiin ife isin hin ta'in taate komatii yaada nabeessaadha gaafi isa xumuruudhaaf yookaan kirrii argadhetti fituudhaaf jedhu tokkicha ammallee fi faara waan dhaa isin agarsiise egasii wiite walitti hodhullee walumaa walitti hodhina akkasi isin hin jedhamma takasti isin jala deemee jira akkasii viidiyoon sitti dheerataa jira nuti dachaa akkasii obboleeyyan kiyya kunoo siin gahee jira siin jedha xumuraan gahee jira jechuudha maaliif viidiyoon akkasii nuti hin dheerannee fi kino laala ka haala kana akkana ta'ee jira booda akkuma kanatti ta'ee jiru yeroo wanni ta'e maaliif isaan naafa kunoo malee qixxee isaa dhahee jira kino sirraan gasii amma kun izee kana dhahee fixitti kana ta'a jechuudha amma kun deesh waan cufanamiin gulbataa jira kunimmoo diriira jira waan ta'eef diriiree jira jechuudha akka isinitti tolu abdii qabaa uummata qashtii uummata jaalala isin jedha achi xiqqoo isin ilaaltanii maaliif viidiyoo isin dheerata dheeraa isin jedha isin illee yookaan warroonni haga kiyya muuxannoo isaa laaluu barbaachisa kunoo laala amma kana takka takka keessa fudhadhama mana kana keessa takka lama sadii afur shan fudhadhe hin guute yaani guutuudhaaf mana san cufee jira jechuudha maaliif amma xumura waan ta'eef takkicha masmara takkoo isa dabil kirooshii takka bichaa fudhattan jechuudha laa kan wayita gizee sadi sadi fudhataa turtanii gizee lama lama fudhataa sinsilata dhaa turree hunda isaa jechuudha hin cuftan bakka amma hin cuftanii wanni isaa jechuudha maalii fi takka takka mul'u isaa keessa fudhatanii garuu mootu bakka sinsilata takka keessa takka takka keessa lama lama keessa fudhataa ture san yaa'anii hanga qaawu isaa cufatu takkatti jechuudha itti mada deebistanii cuftan maalii fi takka hin cufatu dhabuun mala waan ta'eef anamma jechuudha kunoo kan kinoo kunniin kanamma kana kanamma takka lama sadii afur akkuma innaa cufateen kaballa ballaa tahe sadii leen cufaa afur leen cufaa akkuma inni hawaasatti kunoo kanneen kanallee akka cufna jechuudha muruu isaa jiru kunoo haala kan akka cufnee jira jechuudha kanneen kanatti qoleta namootu dabil kirooshii takka manuma kan keessa dabil kirooshii takka lama lama illee fudhannu adeemaa fi mishkila bees rakkoo hin qabu laakiin immoo bees akkuma manni isaa nuuf cufatee bakka takka nu bareedu barbaannu waan ta'eef jecha qaawwi isaa tokko cufaa ta'e tokko banaa akka hin taane isiniin jedha uummata qashti akkasii kunoo haala kanaan kunoo amma asitti dhufnee jirra kunoo amma kana keessa hanga qaawwi kun cufatu takka ta'e jechuudha dhimmatti dhoofina amma bal'aa kana keessa jechuudha anis dibilii dhoofne jechuudha amma
haala kana haga cufnu takkaatti garuu kirriin isaa kun furdaadha waan ta'eef dafee dafechuuf illeedha. Kirriin kun kirrii biyya keenyaa osoo hin taane kirrii biyya kanaati. Kirriin biyya kana baay'ee furdaadha. Yaani dafee dafeen cufa. Wantoota akka shurraaba manaa dhahuudhaaf baay'ee bareedaadha kun kirriin biyya kana maaliifi dafeen namaa guuta yaani. Garuu gizee daantee dhiisee tokko tokko hin istallaa hundi isaa. Injira kana kana lakkatti olis siisinee siisini fudhannaa akka inni nu jalaan fakkanne jechuudha. Ifaa akkasii abbayyaan keessaa ati wanni sinti dheerateera ammallee sinti dheerateera alaasii eegaa kana isin garsiisa mammoo xumura walitti deebina jechuudha. Afaan atuu agarama. Kina obbolayyaan haala kanaan xumura walitti deebina jirra jechuudha. Maashallaa taatee jirti xiqqoon harkaa golbattee illeedha. Yaa'u garuu maalidha kuni wanni isaa akkanuma gizee walitti hodhamoo waan wanni ta'uuf jecha walqabatee bareeda gizee sanii kina olaalaa kan abbi biyya keenyaa takka fakkaatu akkasii isiniin jedha. Kina haala kanaan bareeddee baatee jirti isiniin jedha. Olaalaa amma golbinni agarsiisullee hin qabdu kun haala kanaan bareeddee jirti akkasii isiniin jedha. Kunuun tanaaf tana. Amma kun kirrii garaagarummaan kirrii kana kun kirrii biyya kanaati. Kun immoo kirrii biyya keenyaati jechuudha. Kirrii biyya keenya isa jechuudha kun. Tuni ammallee xiqqoo ishee xiqqoodha tuni. Tuni immoo irra jirti. Ani yoo dura akkuma kanatti godhuu barbaade garuu amma kun tuun ammallee takkana akkanumatti shan takkana barbaadamus takkanallee immoo tu ija. Afuwwan shan. Shan takkana shan ammallee jechuudha. Innaa kanaaf akkasii akkatti bareeddee baatee jirti. Haga mala wajjin turu keessaniif galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaannaa tura. Laayik, sheer, sabiskiraayib, koomentii babbareedaa naa barreessaadha. Hamilee natti godhaa isiniin jedha. Waan barreessa irratti kana sirreeffa duraa haa kana sirreessi naan jedhaadha. Illee isin irra beekee fi miti haguma beekuu illee reef barataa jira waan ta'eef jecha haguma kana maa waliin hin baranne jedheeti asitti file malee. Yookaan daanteelii shufeera daanteelii ta'ee yookaan nama daanteelii sirriitti beekullee miti danda'e reef mataa baree hanga baree haguma kanaa iyyuu waliin maan qoqqoodne jedheeti ni kan sitti dhufe jechuudha. Kanaaf na wajjin turaadha. Amma kana xiqqoo wanni jedhee fi garaagarummaan kanaaf xiqqa kanaa kunu kan akkanumatti eegalee kana mootu geengoo isaa maree sababa kanaas ittiin akkana ta'uu danda'e. Kanaan immoo tu amma akkanumatti itti xumura jechuudha. Biraallee akkamitti fidee akkuma kana fakkaatu godhee hanga shan jahaan akkamitti xumura kanallee jahaan akkamitti xumura. Inshaallah gaafa xumurallee isin maruu jira. Garuu immoo wanti nama haguma kana kana isinitti agarsiisuuf haguma daanteeliin kirriin isaanii dhufuuf maal godhaa taa'ee wanni jedhan maal jirurraa isin garsiif jedheeti isin dhufe. Na wajjin duraa isin jedha jajjabaadhaa hanga na wajjin turtan galatoomaadhaa. Akkasuma immoo haasaa kanallee jechuudha xiqqoo hin sirreeffannee inni irra laalinaadhaa. Maaliif viidiyoo faarawaa yeroo viidiyoo haasan haasuun nama harkaa badaa jechuudha. Haana bichaataaf nama biratti illee namni hunduu akka namatti baratee hin beeku. Kanaafuu wantoota naasee doon godhe keessatti illee naaf oolchaadhaas ni jira. Akkasuma viidiyoo isinitti dheeressee jira naaf jiraadhaa. Hora bulaa deebana laayik sheer sabiskiraayib gixxim itti godhaa. Jabaadhaas ni jira. Turtii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Baay'ee.